Yookiin asiitu busa sii kan. Don't worry. Ati garuu mana keenyatti nuti tattaa'u jiru dhufteeti man makiinaa diimtuu nuti 10,000 haa buusu laa makiinaan ni xiqqaata. No, kakuma An adda si qabsiisaa jira maal taatan an nama lama adda qabsiisaa jira. Nullee kooyina 55 nu caala. Girgirii dhiisaa kirkirii dhiisaa yoo qabsiistan qabsiisaa yookaan yoo isin hin taane baa. Biraazil buusu 10,000 Biraazil. 10,000 10,000 haa ta'u ree. Biraazil 8,000. Biraazil Biraazil buusu. Siidaa Biraazilii. Adda ambar nama lama adda qabsiisaa jira. Namni namaa 30,000 kennaa jira. Ati bikka nama tokko taateef 20,000 bichaa baafta. Bar kooyina 20,000 qofa. Doolaara 200 bichaa baafta. Nuti ammoo Stamford Bridge Chelsea qabsiisayyee. Khalas. Okay. Laal ammas biratti achaa ba'anii irratti osoo hin tahin ni moona irratti qabsiisna. Ee bakka kalaas. Achaa yoo baanne hafa kaa. Dhaggeeffadhu yoo achaa Hin ba'u afaan lachuu waliin nyaannu hojii bahe. Nu lameen tokko waliin nyaatu jechuudha. Tokko yoo mo'ate qofa wal nyaata. Dhagee hin sodaatin takka Arsenaal qabsiisee nyaannamne hin beeknu. Gisee hundi yookiin achaa ba'an yookiin ni moona. Dammoo Cheelsiin hin garafne jechuudha. Cheelsiin ni sodaatti. Dhageettan makiinaa isinii gara dhumate nagaatti. Yalla bye. Ba'an irraa. Poostii eegallaayyee tiimii walii qabanne nama. Rakkoo hin qabu. Good luck Chelsea. Good luck Chelsea. London is blue. Blue forever. Bor. Warri mana ibsaa hundi isaa Chelsea deeggara. Arsenaal forever. Nama tokko Arsenaal jiru hin argine. Chelsea jedhan kun marti siituu maan ofii waan ofii ati waan laaltu bar. Maal? Koomentiidhaaf jijjiirte moo? Akkan an gara waan dhaggeeffadhu Arsenaal gisee taphatu garaa onni waliin ta'e gara waan akkanaan isin fedhu waan akkanaa manaa waliin qabsiisan Arsenaal irratti yaa'e. Kalaas. Waan ofii girrigirri alsala laaltee qabsiisti laga. Mee Arsenaal. Guys, Arsenal, Arsenal forever. Mee ijoolleen Arsenaal hay warri mana ibsaa hundi Chelsea a'uuzu billah. Nuti rafaa jirarree boru tapha guddaa waan qabnuuf. Wallah. Kalaas. Hin sodaatin. Waan ofii goon sodaatini. Itti akka kubaa. Ililii darbaa jiran. Chelsea Chelsea faarse waan ofii Chelseadha. London is blue dha waan. Dhaggeeffadhu kana dhaggeeffadhu Guutamaa maal deeggarta guutamaa? Afur itti jalqabe. Arsenal ree guutamaan Arsenal. Chelsea tana jechuun akka barshuu akka wanni abdurree itti taphan shan shan itti galche. Asiin dura moo? Ee zeeroodhaan. Yaa okkoo sun katare ammaaf sun tokkoo miti bara. Naamani himoona. Kalaas bakka. Haa ta'u. Kenna baate Chelsea Arsenal deeggara kun guutamaan. Kalaas bakka guutamaan Arsenaal taanaan kalaas isaa waliin fuuldurri Haa guutamaan Arsenaal haa'e. Guutamaan Arsenaal taanaan kalaas fuuldurri kiyya Maal ifa. rakkoo waree anillee kun ijoollee baay'ee jira warri Chelsea Chelsea waliin fuuldurri kenna ifa. An City ta'ee Chelsea irra qabsiisee boo balaan isiniin buute. Kalaas bakka. Sadii galchina no afur galchina afur. Arsenal fuudhee bare. Hayraajii. Firii Arsenaal kun olaanu wannoon illee raajii illee Arsenaal. Arsenaal biyya jira? Waaw. Kalas. Bakka ibsaa bii. Nagayaan bulaa. Thank you so much. Ishii galatoomi waa maraafuu. Okay, ishii qaalii kiyya baa isinitti haa. Galatooma. Isumatti keessanuu. Thank you. Guys, good night. Hunduma keessan walitti qaba. እንዴት ነው? Ibsishaa gooticha shamarran 400 bakka tokkotti nyaata san dhageette. Story hojjetee mi seenaa Hin dhageenye lakki. Osoo naaf si as ta'en. Asliin asuma ganda keessa akka kadhaan mataa nu nyaate aangoo qabatee seenaa akkasiin dalagu humna isaa keessa. Arsiidha jedhanii sila dhugaadhaa ibsa. Yaa? Arsiidha jedhanii namichi. Dhugaa. Maali jedhan? Arsiidha. Halkan Harka. Makush. Wallahi garaa na nyaachuu eegalte maal sila garuu na gayaa? Faayizawwee ati bubbultee jirti eegana nyaachuu eegalte na keessa bubbultee. Abitti dhoggadheen gadda viidiyoo wayii san argee viidiyoo amma duras. Maal reefuu saasoo itti baraati irraanfatte Ibsaa eegalte. sharsii godhee margitee Viidiyoo kam? Ati immoo irraanfatte Namni waan eegalte. bara kanaa bara dhufu jala halchaa. Seenaan happy birthday godhatannaan lakki barana birthday godhuun hedduu heerumuu hedha jettu sana. Guyyaa nuti bartuu turee barbaatii jaamu kan ta'an. Anuu viidiyoo sana argee dhiyoo kana. Tira yoo si gaafatte seenaan. Turee baraarraa Osoo birthday godhataniin duraa bar. No birthday miti bar waggaan ijjee bar waggaa kana bar wagguma jechuun tiktookiin kiyya gaafa gubatu sani bar. Eegaa. Ji'a shanaffaa duratti jechuun. Osoo ibsaan waliin baratin moo? Ee kaayyoo sallaa waliin bee jechuun walii jinjanatti hin seenne kaayyoo sana achi asi malee. Maleekamatu itti hime jedhee kanaan inti ilaal taa'ee viidiyoo kana laalee yaa rabbii kiyya bakka mucattii kana maleekamatu itti hime. Baga dammaramte hundaafuu sareetisha. Baga rabbi yaadaan muraada keessii guute garuu bakka Tiraamp aangoo qabatee Ameerikaa fi isaatu nama saasana malee Awurooppaa deemtee bakka Israa'el wayii waamama. Dooktar mee Maal ganama kana bilbiltee habiibti an chaansii qaba naan hin jettu chaansiin ati qabdu maal inni jennaan. Bakka hawwatan. Ara as qarru. Bismillaahi. Haadha maal ta'u? Anaayyuu akkuma breaking news Trump is winner jedhanii fiidee dhuftee barri aangoo akkaatee argee jibbina. Uummanni wallahi waan Waa'ee ispoonsaraa kana ibsishaan arge kuno wallahi itti dawwalee itti waa'ee ispoonsaraa kana waan jedhan bakka yoo Kanaa miti kanaa mi sanuu yoo himu ambar waa himu tanan Jennaani Ni dantaa keessan jettee hanchi afaan kutisee dantaa keessan jettee Ameerikaa yoo haftallee hanjaarsa kiyya bira deema amaaraa qeeqama. Dhugaa. Galuun ni taati garuu waliin nyaannu. Dhugaadha tana jee yoo hafes Kaanaada deemnaan jeen Ameerikaan akka ni beekama. Kaanaada deemnaan jeen. Mana kiyya keessa dhiisee osoo inshallah Tiraampiin jaaladhe biyya kana keessaa hin baya abjuu jettu hin qabu. Akkamitti Kaanaada deemnaan jeen gudura Ameerikaan ta'u Kaanaadaan Kaanaadaanis barsiisaniitti isin dantaa keessan hin jenani ibsishaa bira deema. Hin ganamne bar hin ganamne. Haati baay'ee mootu yaada kiyya jijjiiruuf cubbifame jettee poosti goote. Ee Maa wallaahi. waan ishee bar waa jammarte. Diyaasporaa Kanaadaas qayyamte Ameerikaa deemtee akkas jettee poosti goote. Waan ofii? Ee wallaahi jalaa kaasuus dee silkii. Makii batana bar. Makiin tun laal gizee achi poompii kanaan si afuufte bar. Maal goota Kanaada? Maal goota? Deemnee jirra bakka. Ji'a jaha deemna. Ji'a sadi deemna. Amma warra Kanaadaa soori jedhee jira warra jiran. Isti haadha baatee. Xiqqoo. Xiqqoo. Si afuufnaan makiin baajaajii malee siin deemti. Bar. Rabbi. An jechuun ayyaadha faatee kana maal Inshallah ammallee bar waan rabbi jedhan ooltu bakka rabbiin dhaabattan isiniin jedhan ooltan. Waadii kiyyaa makii waliin naa galte beektaa maal ibsa? Bakka waadii kiyyaan isiin waliin naa galte maal jennaan anis waan beellamni dheeratu hin barbaadu. Amma jennaan bara ammuma kaanaa bar waan biraatiif baanee kaanee bakka biraa. Bara haadha faatee waan tokko jiru ni beekta abdii murachuu dhabuu qabaatta. Bakka waan takka hin taa'etti sammuu keessatti amansitee hin taa'abat. Waan akkasitti naman amma isin Tiraampiin dhufee ni badaa waraqaanii ispoonsirii ni hafaman jettan. Because Tiraampi hojii hedduu Ansanii miti diyaaspooraan dagubee bar makkuu. Gaddeebee baqata irratti hin hojjetu amma sa'a kana irratti jechuu si galee waa hedduu waan hojjetu qaba maal taatan. No sanii miti bar an kan diyaaspooraan Ameerikaa jirtu tun.